إسان الراوياتي أنبيو تدقان بكجرانتي نامتنا وامتي جان غيري أرجانا متي وكان ربي قاري ونبدا سنسري يا دبي كافزي وانا ما يعجبتي وكان انقباب زي مخنا نتي قوتو إزي وقام وايبان درتي خلقينو كخير قوام بيوتتي جانا بيوني نامتي إجانيتو ما فران ودبر سولتي أمني تبران كانوا ما خانتي أنك محمد إرقام وربي دقنتي إرقام ربي خيم وهيدا كونا جرتي نسجود دكي ربي فولدرتي ربي إذا بارودان كلا سرتي ينركتا وانبتي يمدول قدوتي إجنا يا ربي خوجي أمتي ناركتي كزتي أحمد المختاري أرجانا متي وكان ربي كماري نبدا سنسري إنجيرو قيان همان وان قيا خنا جالي قيا هادا في بايل مول والعلي دمو دكوتي تيوي نبي خينا ملي ديدا مغانتا سارا براكي بلين نبي جربي قدت جالالي يا نبتي نساء وكبتي واتولي دين ساتي دين إسلام كربي نوفيلي خلو دين إسلام وغنى يوسيقلي واهر ساتولي يا نمتي بولي ويا نمو خراد قدبي ولا ولي نام قلبي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن وبعد إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليان كينيا كالكاليف بغاري خن تورا خناني يرو مراهو ريا خنا ساتنا النهر دفتن بغا نغي اندفتن اسنين جنة نوس نغي اندفن اسنيس بغا نغي اندفتن بغربين كينيا سبحانه وتعالى بولفتي والفتي نغيان ولن ديبس اسيچ اللي خير رتي عمري ديرتون فالات وجا خرا غافي في ديبسا غيا رنتناتي فوليك انديفني جن ان شاء الله انغر مسغنتا تنياتي نفانا كترتن ابدي غدو قبنا اسمان خرا غافي دا تركم فن ان شاء الله تعالى. وعليكم ورحمة الله وبركاته. غافين قبا غافين تي سكنتي مالغا تكو amma dura yeroo dheertuudha gargaarsaaf namni nakkanne maaliif gargaarsa yeroo fakkeenyaaf qoreen kala barbaaddu hawaasa muslimaa hidharra jirtu san akkanannee waliin haasofnee odeeffannu haramni nakkanne maallaqa san gargaaru jira akkanannaan nakkannanii maallaqa san nakkannan gargaari jedhanii keenya kanas nuuf kanni jedhanii nuuf sadaqii jedhanii maallaqa sanduuba yeroon isaan bira addaan baanu maallaqa harkaan qabu waan hin dalageessi isaan bira dhiisee biraa bahe maallaqa isaanii kana bira jiru san achumaaniin anis rakkannaan itti fayyadame maallaqa san garuu jidduun irraanfadhee waan kana amma yaadadhe amma fakkeenyaaf waan san akkam godhuun qaba abbuma isiin kannamteef san dhaqqabsiisuudha moo akkami waan san mee akkamiin godhaa waan kana adda baasa. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليس خين يقوان جو عربوت بيران دلوغو تري غافا غرتي كستي أمت خوريدا هدمن أبو بكر فا ياسين نورو أحمد جبل أوف إلى مايي زمن إنسان دماني غرتي أكمل تانسن غرغار سغورو توريجي خنا دوبا عربوني أم بيرجرولين مالكا خنا نكنني نوفيس غرتي نوتلين غرغار سان خيسا بوفن جاني نكنن أنا لين دوبا إنسان كان براين ديمي مالكا خيا بيرجرا مالكا إنسان نكنن كان تيم فيدمي me amma gartee akkamiin godha maallaqa kana gartee namuma gartee saniif hin kannuu qabamoo kayfa laal maallayni kiyyalleen bira jira tajettu ikhwaani waan takka beeku qabnu maallayni kun isaanumaaf dhaquu qaba
إسان ورقرتي خوري فلا برباد تهيدم تسن إسانيتي ركبو قبايا شمالين إسانو ماف كنمو قبا في الراباسو قبدا وبلسغية جزاك الله خير جزاك هاي خرا غافي تانتو جن إن شاء الله أمانة وقوانا برجرتو دفني في بكانجي وراتو برباچي سادا يونا مرة بدي ونتو ندو ركبتو في وانا من راقافة تمودا أماناتك وقوانا من مكاني دفني تفر بكانجين رسولي غافة خان مالتو برجرا كسيت يدو صلاة الرابافة متجدو دابتك آتو قرتي خاجيرو سني نبرجرا صدق آسان قرتي كمان خيبولون فيني جي قرتي كنمنو خون قرتي في الراباسو فين أكنا من الرارفة فيجي رسولي صلاة الرسول منان خي أمة خيسا فيجي وان سبتي أكر راهرم تقول إيشو نبي رجلو من خي خيسا كيسين بلتنجال النجى مالي بجنة نمر بدي نمر بدي راجع فتمن جبين يسينو يبصرا في رسولي صلى الله عليه وسلم أمانة بلليس شومت خناف وانت كوغان برجرتو دفني في الرابع كانجوم برباچي سادا يخان راجع فتمن ينفو وبليس خيرنا كبرو كبشيني ما في جراح راجع في تانتو جن إن شاء الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. قافين كي شورا garaagarummaa Yahudaa fi Nasaaraa jechuudha. Lamaan isaaniitu iyyuu kiristaanatti fakkaatan jechuudha. Garaagarummaan isaanii Yahudaan maali jechuudha. Maali jechuudha isaan amantiin isaanii dammoo Nasaaraan hoo maali jechuudha. Lamaan isaaniitu walumatti fakkaatan gini Yahudaa fi Nasaaraa wayita jedhan inshaallah akka hojjannu baastanii jazaakumullah. Yahudaa fi Nasaaraa Yahudaan fi Nasaaraan garaagarummaa qaban. adeemanii immoo deemanii kufrii irratti tokko jarri rabbi kafruuti tokko lannahu anbiyaa rabbii tokkotti yoo kafran fakaan namaa kafaru bijamiil anbiyaa namni tokko yoo gartee anbiyaa tokko kafre akka anbiyaa cufa kafreeti yahudaan nabiyullah iisatti kafartee kaafira jaamte nasaaraan nabiyullah rasuulatti salawaatu rabbi islaamu alayhi kafartee kaafira jaamte yahudaa fi nasaaraan garaagarummaan isii nasaaraan نبي الله عيسى ربي يتين يهودان اتنمنتو نبي الله عيسى ورف النسود أفجل ديم الله يهودان أزيرين ابن الله يتين نبي الله عيسى المزينات يمنت نعوذ بالله هكذا يعتقدون والنسان من نكس يهودان الناس ورقرتي مقاي في باس هدنا إليك نبي الله موسى دان ملي إسرائيل أتشرى يقرتي نبي الله يعقوب إلا ما حرم إسرائيل ولا نفسي تنافو يهودان مكاخنا يفيف هدنا إليك تشرادو في نصارانيس نحن أنصار الله والرجاء ولكن ديمي جرخون كفري رتوكو ما دام قرتي إسان رسولا في صلوات ربي السلام عليه نبي الله إيسا كفرانيف كافر جامن أكسما نصارانيس والرسول كفرانيف كافر جامن أكسي قراقر أمان إسان خدير غافيت يو غبابسته بريسته مله لالو هندن دينو هاي خرا غافيت انتو چن ان شاء الله تعالى يهودا في نصارى غراغرما ساني برتني جرتن يهودا يچون مله وربكم سنجلته كچلو تلمي بيخني جلتن نصارى نمو ورهما هم بين وتكلهم بيخني قبل عبد الله نصارى وغفسرن امه امره خان نصارى جن يهودا امه دي خن فرنجوتا اكسي خون جري نصارى جام خون ورا خجيبو متيماني متى ساني قلت سوفتير خجيباتين جيجيرني ملي واتكوان بكم سكبرين قبل يهودان امو قچلو بيت أكس رسول الله تري سجالا بيخودا دنديس اتي كفرت ملي أماس يهودا في نصاران وانا جايبا قرتين هذا چيسي يهودا في نصاران غراغرما قبن اسلام مدياتشوف خمتو اسلام مدياتو يتي نصارات اسلام مديات ولا تجدن اشد الناس عداوة للذين امنوا هم اليهود تناول الذين اشركوا يهودا في مشرك ادوين بدان جچو مشرك جچو واقعي فتوتا جرلمين كاناتو الرخطر اسلام ماف اقرب الناس موده مو من كان اسلام امتي غرتي ديات بانهم قسيسين ربين والرهبان نبويا مسكين نصاران أقرب الناس إلى الإسلام إسلام اللي جالتن يوم ملالتي أوروبا أنتم قوتون نصارى دبي فلسطين تنا كجرو رجعت قراني كجروت فكين يوفرت الرجودان مو بدون يهودا جوش ومتى جامو كان متى قرتي بني إسرائيل كان ومنكم ببوتو بكيو جيران أمريكا تنا كيس بكهدوت جيران أنا أفهم منكم الربدا ربي ندبتي جرا يهودا في مشركا في نصارى
نصاراتو الرقرتي أمة إسلاماتي أشي دياتا جي ربي سبحانه نصارى كريستان أمة كريستان أغنى نصارى خنجان كاثوليك كريستان أرثوذكس ورقنا واقعي فتوني مو نبيتني سنو إن شاء الله في رخين نعم جري هاي خرجا في تانتو جينا إن شاء الله في روما نكنا ندريتو gaafin tiyalli waa'ee salaata raayii waa'ee salaata sunnaa jala deemtu raayii jechuudha. Salaanni subii raka'aa 2 jedhanii waajibaan duratti raka'aa 2 sunnaa zufrii duratti raka'aa 4 jedhamanii boodatti illee raka'aa 4 jedhanii asrallee duratti raka'aa 4 boodatti immoo hin qabu jedhanii magriiba dura raka'aa 2 boodatti illee raka'aa 2 ishaa'illee raka'aa 4 qaba duratti raka'aa 4 boodatti illee raka'aa 4 jedhanii mee wanta kana addaannaa baasaa barakallahu fiikum na dhibdee jazakumullahu khairan torbillee gaafadhe gaafii kiyyanaan deebifnee rabbii jedhanaa deebisaa na dhibdee addaannaa waan gootan waan takka waan gorsoo ol gorsinu yoo gaafii nu gaafattanis peejii irra yoo nu katabdanis rabbii jaayettanii rabbii nun qabina wanni kun hedduu khatara lanna waan kana yoon arkee nuti itti diloyna laalla gartee mashguula taanee wasaapii keenya irra yoo laalin peejii irra yoo laalin rabbii jaa waan kana nu deebisaa jettan yoo ansa yoo arkuu baanne itti gartee diloyna wanni kun khatara rabbii nama qabnaan namni tokko gartee rabbii jii wanta kanaa kanne yoo jenama san kannuufii qabda dubbiin tun hedduu gartee khataraa akkasii jazaakumullahu khair jazaa obboleettiin teenya waan jettu waa'ee sunnaa gartee salaata booda dhufu subiin duratti rakaa 2 qabdi boodatti hin qabdu illaa yoo nama gartee si duratti gartee uduwattee lafaa ol utaaltee uduwattee masgiinni si bira jira ikaaman si uduwattee masgiida gisee dhufte waladdaalliin aamiin jechuu jiran rakaan lameen subii si dabaree خير من الدنيا وما فيها رسول الإسلام جاء ركان لما يوسف دبري بودر صلاة دنديس رواية أبو داود حديث سياتي إذن سبين ركان لما درك أبدين تاك زوري كوت زورين ركا فردور ركا فربودان لن تمسه النار نمني قرتي درت ركا فر صلاة بودر ركا فر صلاة إبدي سنتويت حديث غبات زوري أوفيت در ركا فر صلاة بودر لما صلاة جاه أسري دفت لما أسرين أدي ركال لما قف أديس نجو ضعيف لما أفر صلاة أسري درت يجو تبودا سلاو خلاف قد قبدي بودا تنجر توعين وأمانتن على حسب علمكم هنجر تيجو دركاري تنافو ميك يجو سبيل لما زورين جها سديدي مدي مغربا بودر رجلا لم ركالم عشاينس بودر ركالم كل لما يجو كل لما تنافو أنو تقولوا فكينيا مغرباس أديس أجرا صلوا قبر المغرب صلوا قبر المغرب صلوا قبر المغرب لمن شاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يوفيد مغربا أكا زانتي ركالم صلاة دنديس يوفيد استديفته بودر ركالم صلاة دنديس حتى أنقر رواية أبو داودتي حديث کرتے سیاتی یو مسجد برجرات من خیسن مغربا رکال میں مغربا سن تبودر صلاة سن من خی گئی سی من خی دی صلاتی ججوجر حدیث سیاتی جو تنافو اکسی رکا خود علما اتی لا خود آفوری فکر دیتوس ونی سننا ادوتی فر الچنکا من نوکتی نمني تنا صلاة يا ربين جنة خيسن من جارب ججوجر سنتي صلاة إن شاء الله ربي سنة الله فسو هاوي هذا بانك يا خريستانا يهودا جامني هي تترتي يهودان جامني خريستانا جامن مالي نصارى جامن بكس نصارى جامن هذا بانك خريستانا تانان إن شاء الله خرج في تانتو جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير أستاذ إن شاء الله كافين كوسك كسدا نمي كريستانا تقو يوم مسلمات garuu maatiin isaa muluudhuun isaa kiristaana jechuudha. Abbaan sun immoo muslima ta'ee wama hundaayyuu ni beeka akkaataa dhuma muslimnitti buluun bulaa quraanallee wama hundallee ni beeka. Nama kanatti yoo hiruman maal fakkaata? Hin danda'ama moo hin danda'amu? Gaaffiin kan kun lammaffaan immoo daa'imni tokko yoo dhalatte rifeensi si wajjin dhalattu sun inni tokkoffaan irraa muramaa yookaan irraa haadamaa jedhama.
inni kun akkamitti ilaalama dhuguma shari'aadhaan yoo irratti guddifame hin ta'ummoo akkamii kanuma gaaffiin kan koo baarakallahu fiikum jazaakallahu khayran. gabaabdutti obboleeyyin teenya waan jettu nama gartee warri isaanii cufti kaafira kayinni islaame nama dhugaatiin hodhajaan salaata jaal guyyatti salaata sunna baanamu kan akka baanamu beekne sunnaan kun mala markanii guyyatti jirtu tan nabiin salaata jennee akkas witrii gaal kan hedduu salaata dandeessa hanga fara takkaatti kuraje ayye obboleeyyin teeyyatu waan jettu nama tokko gartee warri isaanii cufti kiristaanaa inni islaamawee quraanallee ni beekaa diinirraa hubannoo ni qabaa nama akkanaa ka gartee warri isaanii cufti kaafira inni immoo keessaa islaamaa heerumuu ni dandeema gabaabdutti karaa gabaabaa jechuudha namni dandeema ni dandeessi lannahu rajul muslim nama muslimaati dubartiin muslimaa immoo gurbaa kaafiraa heerumuun haraam aleeha laa yajuus walaw kaana ahlul kitaab laa yajuus hin dandeemu gurbaan gartee muslimaatu intala ahlul kitaab fudhuu ayyamameef intalti muslimaa gurbaa ahlul kitaab heerumuun laa yajuus haraam aleeha tanaafuu ati gurbaan kun muslima warri isaanii cufti kaafiraa inni islaamaa ni salaataa quraana ni beekaa kakkanaa kana heerumuun ni dandeessa akka ajaa'ibaatti takkasani talamadaa gaafiin rifeensa ijoolleen gartee wayita dhalattee aqiiqaa sunnaadha irraa qalta dubartii yoo taatee rifeensa waliin dhalattuu jira hadiisa gartee riwaayaa tirmizii kaalbaaniin hasan godhe rukni isaa gartee gaariidha hadiisni waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alay intala xiqqoo yoo gartee dhalattee wayita haadi deessu korbeessa tokko irraa qalan guyyaa torbaa maqaatti baasan rifeensa irraa haada wanni irra kaayaa giraama wanni irra kaayaa giraama hanga ta'e gartee sadaqaa irraa baasa meeta gartee bittee meeta san fuutee sadaqaa irraa baafta giraama hanga ta'e rifeensi kuni mina sunnaa rifeensa haaduunis yoo fedhe radhiisuu dandeessaa yoo fedhe irraa haadda waan itti rakkattan hin qabdan akkas obboleeyyan kiyyaa kiristaanaa waa godhuuf hin danda'a jedhamu tokko obboleeyyan kee yoo kiristaana ta'an gaafiin tun ni deddeebiti obboleeyyan kee yoo kiristaana ta'an qabxii lamaan siima qabxiin lameen siimu yoo obboleeyyan kee kiristaana ta'an obboleeyyan kee akka nama muslima jaalattutti hin jaalattu jaalallee ati jaalattu jaalala gartee yoo isaan rakkatan gargaaruudha gargaare yoo isaan rakkatan gargaaruun ni jirti nama kee gartee kiristaana yoo ta'e miskiina yoo ta'an gargaare immoo kan nama muslimaa jaalattutti isaan jaalachuun shari'aan si dhoorkitee jirti akkas tanaafuu eeggachuu qabdaa jechuudha yoo gabaabsitee barreessuu dandeesse hayyee kara gaaffii itti aantu ceena inshaallah warahmatullahi wabarakatuh ophii qaaliif gaarii namaa gaafii kun asin dura turee jira gaafatamee jira gaafiin akkana deebi'ee jira singaa deebi'ee jira deebiin isaallee akkattiif deebi'ee qachuu qabdaa hayyee qajeelfama warra gareetii kan nu jiran fakkaattii kara gaafii itti aantu ceena السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله قافين تومان سنفكاري قافين تيا هيرومي ترى هيرو مكانا كمي هيرومي أكاتا بوتاتي نفلاتي أباورا هي كنت تقول أكا بوتاتي نفلاتي ترى إرجع نفلاتي مبورا موتو يو nikaa yoosuu godhannu garuu hanga nikaa godhatu isaanii osoo eeggatiin waliin jiraannee jirra erga nikaa hidhannis haadholraa abbaa warraa ta'anii halaalaa ta'anii jiraachaa jirra dubbiin tuni akkamitti ilaallamti mee osoo nikaa hin godhamin bakka walitti dabalamne sanii akka buttaatiin naangalee walitti dabalamne jiraanne san amma garuu nikaa godhannee hanga nikaa godhanne booda ilmas argannee jiraachaa jirra dubbiin tun akkamitti ilaallamti jazaakumulaahi khairan gaafii tana arraanuma deebituu gaafii deebisnee jirra waan tana akkana na godhe inshallah hedduu gartee rakkoon guddoon wallaalummarraa waan ka'ee hedduu gartee hawaasni keenya qabii hawaasa biraallee hawaasuma gartee ummata muslima ka ta'ee wanni tun hedduu gartee mushkilaa guddoo fidu jirti wanni gartee odoon fuune zinaa wali godhuutun odoo gartee telefoonaanis wal jalanii bikka jirutti walit dhaqanii badii walit dalagu abbaan gartee boruun isinii nikaa godha odoo ja'uu isaan gartee daddafanii zinatti dabran wanni kun hedduu alaakaa namni kun wallaalummaan hedduu gartee waan hedduu laaqu jira
سلا ونكون بوتي ديمين وإذا ديمين كان بدي ولد دلقن جرخنا أصلا شريعة إسلاماتي الداريانيتي إيجا إسان توبة نخا ولي قولن الدارياني دوبا ومن نكون غرتي ولا لمان الدورة كوفي تجرتي عطا أمو ما دام غرتي جرخون ديبياني المون التنفنين يوخا غرتي نخا خنا ولي تيدانتاتي سلاو غرتي ومتا عطا أمو نكون غرتي دو نتلي الديبي وني الديبي في اللي نما يوم يسمو دتي ما ججر إذن وان غرتي جرو اتما هماني أكاس يمس لاو نخاول غرتن وججراجو جرتني يومو علمون غابس غرت اسنهاف اتهافتي نخايو غرن نخان سننتو إرك أما غرتي عارياتي نخا غرت أكاس الله أعلم أمانتي يا خريستانا ترتي أما مو ربي بقلنا أجا ومنتي جرتي أنا يسيداون جالد ربي نرانا قافتاهي جالمي تكسرها أنا يسي أنا يسي كان كريستيانو مرة جران جتشو إذن أنت كريستانا ترتي يوخا إسلام وجتاتي أيسوما تو برا غرتي وبليين يسي يجو وبليين يسي هن يو غرتي إسار ركتن نما غرغارتي سنيالتي مو أكا غرتي نما إسلام جالتني تجالتشون حرام يعني حتى أباخي أبو مخي كافرة أكا غربا إسلام مسلماتو كو جالتو تيسا جالتشون دوركا إمو أباخي أكا إني سراغا بني إيداف أكس تنافو لا يجوز قرآن تقرتي ربي ندورك لأنه نبي الله إبراهيم تبرأ من أبيه لقد كانت لكم في رسول الله أسوة تنافو تلالة چونغاري نفتات نبي الله إبراهيم أباسا راقل كلاوه أباسا مشركة يجو كافرة إني بريء منكم جين ومما تعبدون من دون الله إسني في وان إسن قبر تلي رأي اللي أنقل كله نبي الله إبراهيم كذي تنافو أكسته كما يجو أيه خراجة في تيانتو جين إن شاء الله تعالى ورحمة الله وبركاته أستاذتك جزاك الله خيرا ربي جزاك سجانة سنيادي بسواعد سن الرابرني نولينا متفايا دم ربي نواتا سججا غافين كيا كبريتو كنورا دادا دي منيوكين قلامي ججودا بريتي سون حرام جدامي توري akka bootan hin dagatamne biqiltuu yoo irra dhaabanoo haraamummaa qaba biqiltuu sun yoo guddate muranii dallaan ijaaruunoo akkasuma gaafin kiyya isa lammata dubartiin qabrii ziyaaruun haraama jedhamee ture qabriin tokko tokko kararra jira dhaabbattee yoo du'aayii kadhatteef akkami sunuu haraamummaa qaba baarakallaahu fiikum gaafin kiyya kana fakkaata wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyin tajaajiltu waan jettu qabrii gartee nooraa dibuu qalama dibuu kun akkamii kana shari'aan dhorkutee jirti qabrii gartee nooraa dibuus qalama dibuus tajsiisuu alqabri jechuu dhorka shari'atti laa yajuus irra katabuunis hin jirtu shari'a islaamaa keessatti sanachi lafa kaa'e taakuu takkaa ol fuudhuunis hin jirtu mukarra dhaabuuf irra jaaruullee hin dallee mukarra dhaabuunis maalirra dhaabuunis hin jiru mallattoodhaaf waan xiqqoo takka kanatti gartee waan akka dhagaa irra gootaa nama keessan bikkasan ni beeyta dheytee gartee du'aayii assalaamu alaikum yaa daara alqawmi ilmuuminiin wa innaa inshaa allah bikum laahiquun wanni adeettanu jira dhaabbattee quraana qara'uuf dhagaas dhaabanii maqaarra barreessuu tanaas diduutti jira hin jirtu shari'atti hin jiru dhagaarra dhaabanii maqaarra barreessuun hin dhufne waan shari'atti taammaan tana gartee ummanni muslimaa sunnaa godhee gartee deemuun tan ajab waan ajaa'ibaati usmaan ibn mazun du'an ittiin qabrii isaa beeka jedhanii dhahumarra dhaaban malee dhahumarra dhaabuun jiru baqii tana yoo deeyte ani dhaqee harkee jira ta madiinaa tan wanni gartee barru jaan wannummaa wani biyyuma tanaa tata tunis qabrii gartee usmaan tunis qabrii saaba abaluuti jedhanii gartee akkasitti gartee walii dabarsanii beekan dhalootumarraa dhaloota dabraa deemaa jirtu malee wanni irra barreeffame takka hin jiru leenna lam yasbut tama biitii afrikaaftii fi biitii wallaalummaan wanni irra dhaabanii gartee simintoo irra godhanii irra barreessanii guyyaa kanaa du'e guyyaa kanaa du'e guyyaa kanaa jaanii gartee bismillaahi rahmaani rahiim rabbi rahmataa godhuuf maarree haa godhuuf oowwa dila tokko kaasan hin jiru tanaafuu san akkasi qabrii ziyaaraa dubartiin
زيارة دنديسي رسول الله الإسلام دران دوركي نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها جين فإنها تذكركم الآخرة جين دبرتين دران سين دوركي دنجر زيارة قبر دقودا أما زيارة دكها مالي فنان دوا إسيادة شفتي مي غافا غري نتومان كو ورسة تينيقون غافا غري قبر دقو غافا غري هسبتال دقو هسبتال كان خافانا چچچبه خميلي چدا خمي خمتان كو ردبه إذا كان نما خلالته فيا ربي سيخنتنا الحمد لله هذا من النعمة على لده فيا ربي سيخنتنا الحمد لله فياك أبدو تكنا في جتنا ما لفنانا تيف دقت شيطان إزدقت جيس أما ميكان الزرا بيوما مارة بيتنبا مارة جيوي واتنا جيت هاي فيا ربي خنفتنا دقته ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم وري ربي اندقت وري صلاة ديس إبادة ديس دلقان ساني زينو مغرتي ولي دلقو دلقان ساني نياتن دوغن انت لنما يامي تو مغرتي تاكسي نسي يامي فيدي بكي نجرو تتريتي بدي دلقو لا فأنساهم أنفسهم ويتسان إبادة ربي إرام فتن ويتسان ربي نرام فتن ربي اللين فأنساهم أنفسهم لبو متيتا نكاتي فتغتو سيقول مال مالي نياتي رويدي خلاص بدي دلقو نياتي ونياتي أورينا ما نياتشو أورينا ما زرفو انت لنما في الدي غرتي ماري دلال ماري تي ولين دويتي تان رانياتي حلاخ مالي خنا لأنه هؤلاء تركوا دين الله كتاب ربي ديسن إفدوا الدربن كوان غرتي بيا ونبانيف ومسامو دا بيا ونبانيف زينو مغدو دا هذا مصيبة جايبات تنافو قبري دوبرتين ريتي زياراني ريتي أشبويون نجرو والمخي يمارين نجرو الدميسون قبل ماس أكس ويا توكو ريتي الرجالون ينديسي الدميسون قبل جان لعن زوائرات القبور رديسة جوسن تأمامة الديفيتي زيارتو جنت الرسول أبارني ترن أمامة الديفيتي دوبرتين قبل زيارته تانن أبارسن جلا قلتي ويا توكو ريتي مو قلبي سيدا دويا دشيفتي أنا اللي نسين لفوتا وان جول بوسي تمتي قلبي جيسون ينديس خرج في تانتو جن إن شاء الله ورحمة الله وبركاته أستاذ كنا في أبلين كيا بقى ربي نقول جمعة كنا سنجس من جتا قافي كيا ريات يتكلم بالزراعة قربي هنا كيس لينجرتو نا قافة نانجته فكنا في نتيجة لا يروح على فباك النبي جرو قالي على فباك إننا قلتو قمنا جنة زرا قافة هيروني أمو قالي أبا وراك إننا قلتو قمنا جنة برنة زرا أما مو سين جتو لا أبا والرأسي كون ماتي ساتين ولدت مفتني وان دراني في بالبلتو دران جتو لا سين أمو هم بالبلا جتيني إني أمو هقاني يجمسي ولدتي ماتي كيخنا بالبلتي هندو بستو دراني إن كنافو سين أثرتي قالي إسا كنا إيدي حاجة إني بالبلي جدونتي إيغو قبدمو أكم غوتي كان جدو لا يومو دو سالان بالبلتي ماتي وفي لبستي أكمي كجدو لا قافن كي يكنما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قافن تاجايبات اللي الدول فات اللي دابين أكيد تقرتي تاجايبات هاتي أصلا شريعة إسلاماتي دوبرتين تكا هنغن إيرومينين أجاجها دابا جلبولتي قافيرون تي أجاج جارسا جلبولتي بيكما واني أجاج جارسا جلبولتوف إيجي رمتي مال رسول الله سلامي كون نما توكو غرتي نما سجودون وسجراتي لا أمرت المرأة أن تسجد لزوجها سلا غرتي دبرتي تو جارسا سجود أكا غرتي جارتين جارسا سجود دونغور إذا صلت خمسها روايات أبراني رت إذا صلت خمسها وحفظت فرجها وسامت شعرها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب شئت بل ما فيت السين جارين أما سر أمرك أن وأطاعت زوجها أمري جار سايو قوتي بل فيت السين جان سينيتي مالقول جانين سين جانين بكفيت كل ما أمرين جارسا مقدم أمري هذا برا أمري جارسا دورا إيجيرم تبوت أشيل فخاي تنالله تناقد بنه أصدبي جارسي غرتي يو ورا غرتي انتلاتي ولي مفته دورا غرتي وري صدان كبجا كبا صدان كبجا مو كبا صدان يو سيار سني ساتي غرتي ديفته وان غريرا دبرو تاك صدا ورن تلايچو
sodaa warran talaa abbaan isii abbaa keeti haati isii haadhateeti isii daranati warra isii ati jabeessuun malte dhiirti gariillee yaaduun dhabuun hedduu nama naasisti achi kootu deebitee wayita isiin gartee warra isaanii inni waliin mufate isii tan akka warran dubbifne isii tan rahim akka isiin murtu godhuunis hada jahli ajaa'ibaati wallaalummaa yennaa dhiira teenya wanni gorsinu tana takka haati mana keetii yoo ati gartee warra isaaniitii waliin mufatte haadha mana keetii tana gartee dubbisuun dhoorkin illaa waan takkaa jira yoommoo gartee wayita gartee warra dubbistu kana warri kun haada fooyee miciyoo tana jalaa oofuu oowwi kasii yoo jiraate dhoorkuu ni danda'a dhageeffadhaa qajeelatti yoo gartee warra wayita isii warra dheeytu cufa haada waan haariyaan itti dhufti haala jijjiiraa deemti wayita kana hin dhaqin jee dhoorkuu danda'a yoo mire gaafa abbaan miciyootis haati miciyootis ijaanii gartee dhaabbatanii miciyoo tana jalaa baasuudhaaf waan harkan cufatti guuran ogguusan dhoorkuu ni danda'a jaartii isaa dhoorkuu ni danda'a lanna'uu mafsadaa ajaa'imaa argama kanaa alatti immoo dhoorkuu dhabuutu irra caalaa lanna'uu rahimaa addaan mursiisuu hin qabu jaarsii yoo isiin hin dawwaltee gartee haa dubbistu dawwaltee haa dubbistu qabrii amaaraa ziyaaruun akkamii jenna qabrii isaanii gizee dheeytan caa bira kutaa malee suwaan qabrii amaaraa ziyaaruu dhiisii dhaquun hin jirtu cinaa gizee deemtuu miila fuudhii bira kutti hin jirtu fiddaaka yaa rasuulallah qabrii ziyaaruun haraam jennee turre dhiyoo tana elo dubartiidhaaf gaafasuma waan hin jiyoo qaceelloo qalbeeffattan ta hedduu meeshaa salaamu alaikum zawaa'iraatiin jam'u zaa'ir alaikum salaam warahmatullah ayyee salaamtumaan hunda churuufee haa galatomu sababa kudhan dalagatee jira qabrii ziyaaruu amma deddeebitee dubartiin ichi libaanota qabsiiftee qabrii tana haa xooyitee waarra cirtee maal gootee maal godhuu waan akkasii toonni hin jirre guyyaa tokko dhaquun humaa miti kan rasuulli sallallahu alaihi wasallam la'aana zawaa'iraatil qubuur hadiisni juusan ta'amma amma qabrii deddeebi'aa ooltu akka biyya teenya faani jirti nama ganamuu yoo ichi libaanota qabsiise malee yoo uut geessee irra dhaabe malee yoo ichi buna akaaye malee aara hin baanee jira nama haraaraatti taatee ganamuu ichi deemu nama akkasiiti haa baaramu namni akkasii irraa fagaachuu qaba inshaallahu ta'aalaa kara gaafii itti aantuutti ceena walumaanuu tala barakaatu gaafii qaba gaafiin kiyallee shiila matarraa mulqadhe jechuudha mataa qullaa hodhaadhe du'aan keessan akka hin daalamaa gaafii lammataa mootuu jechuudha buukii irratti birrii kaatanii dhala jedhamee ba'aa buukiin sun irratti birrii kee olitti dabarsee gaafa fudhadhu diliin qabu maali birrii san sadaqachuu qabamoo achumatti hambisuu qaba gaafiin sadaffaa hiriyaa waliin salaannaa yoo an salaati jedhuun waa hunda gorsuu adii dhageeffadhu kanarraa na jeeqina tuffatti jechuudha animmoo dhugumaan gorsaa animmoo ittillee rifadhu rabbii jecha si jaaladhaa obboleetti hojii dhaadhe caalaa jedhaani diliin qabu maali bakka gorsuunatti naan dhageettu akkamitti ilaallama nama lama yoo gorsinu sarmiti xiqqoo si mataa jabaatti kanaaf rabbummaan waaqa jechuu kullee kennaa gaafiin duraa utuu agartee mataa banaa yoo gartee qullaa utuu hadhee hoyi nam tokko yoo ajnabiin biran jirree rifeensa banaa agartee yoo uduwattee eegas booda itti salaattu gartee rifeensa sii cufatti san akkasi karaa gabaabaa talamadaa buuka gartee baankiiti baankii gartee heddurra wal dhabdee ulamaayin dubbii baankii tun qaxarun adiim alaa kulli haal maallaqa kaayyattee maallayni gartee seefingii achi kaayyatti seefingitti maallaqa kaayyatti wayita maallaqa kana gartee qawal dhalan qabne jechuudha dubbii baankii tun qaxarun adiim alaa gabaabdutti waan isin nagaafatteen deebisaafanii yoo maallayni gartee dhalli harkamu taatee akkam godhaadha miskiinaa kannuun hin ta'u achi dhiisuus hin ta'u fuuteetuma gartee sii gartee cinqii tana fiffide karaa dhaabbattee karaa makiinaatti tolchisiifta ka ganda keessallee taatu sadaffaa gorsa gartee saahibiitti teenya gorsinee nama saahibna tokko saahibiitiin ta'e yoon salaanne yoo kabadii daleeyu taate mana tokko hojii galuun hin ta'u akkasi gabaabdutti saahiba gartee salaanne badaa nama hamaa wajji jiraachuun hin ta'u biraa fagaadhu ayyee yoo heerumuu baanne dilii nurra ni jirti jechuudha
yoo heerumuu baanne yoo fuunuu baanne akka waan naafetti sodaachifne fakkaatti gaafummaan jaarsa jaartii walii kan maal wal godhan jecha olii beektan nama hedduu abdii godhachaa saniimi maal sodaatan ni kijibanii halaallatanii nama nagee halaalladhaa nama nagee halaalladhaa wanni sodaatan takka hin jiru kadhiiraatis wanni sodaatu hin jiru tara nagee barbaadi atilleen dubartiin nama nagee barbaadda bash dhiirtii san akkas yoo kan heerumnee tatteenyu keetu taate yoo shaawaan qabaanne usii taa'e of fedhinnaan qabaanne ijaan faffacaasin telefoonaanis naman dubbisin usii dalagaa ta'e of wazaappirittis naman dubbisin waan takka gadi lakkisin ustee ta'isaami usii dalagaddu walaa moobaayilii fi waa cufa immoo fi waa cufarraa walaba ta'i usii taa'e kanaa alatti immoo ijaan faffacaasaan lakki akkana jette heerum wanni biraan jirtu akkas gaafni fuuni waajiba ta'u heerumni waajiba ta'u gaafa namni zinaaf irraa sodaate zinaaf irraa sodaannaan waajibu aleeki sirra waajiba yommuu takka gartee nagayaan hin taa'e jette usii nagayaan taa'i dalagadhu maadaam taatee hojii taa'e maallaqa ribaadhaa achi dhiifna mooka marii attani achi dhiifamuu hin qabu akka ulamaa'iinis irraa soonii jiran sheenii keenyallee amma isiniin jee jiru masjida irratti illee sadaqachuu hin ta'u miskiina gartee baktii nyaachuun isaaf halaalii bakkitti baasuu qaban yoo jiraatin jiru miskiinni kasi ammallee karaa makiinaadhaatti yoo tolchite umaa hin qabu jan niyaa sadaqan neechuu dhabuuti ilaala sanuuni sadaqan sadaqatti inni hattuu daandiin ganda keenyaa kun asiinichi haa toluuf jettee maallaqa san bakkichitti isaanii afurraa fuutee daandii sanirra oolchite yoo isaaniichi dhiifte sanumaaf na godhatanii sanumaan deebinis miidhan sanumaan deebinis islaama miidhan achi dhiifnaaniif illee ija biraatiin ilaalamtaa jara silaati aduwwii diinitti humna waraanaa jirta waan ta'eef achittis hin dhiisan karaadhaan tolchan akkuma isheen isiniin jee achi dhiisuun hin ta'u kara gaafii itti aantuu ceena inshaallahu ta'ala duraanumaa hoggaa inshaallah akkasii karaa gaafii itti aantuu ceena warri sheekha irratti miseenjaraan dawwalu jirtan dhiifama isiniin jenna inshaallahu ta'ala laayifummaan deemu jirtu tunuu nama hedduu nu jala jira nama hedduu daawwachaa jira yoo irra bilbilamee keeysaa nu baafti telefoonniif saniifuu irratti hedduu hin dawwalina rabbi telefoona kanarraa isin waa baasuuti nu eeggadhaame hangana isin kara gaafii itti aantuu ceena inshallah gaafiin qaba gaafiin keessatti jettu warra bira hojjedhu tokkotu saantiibaa isaaniitti qolfa buutuu itti fayyadamaa ture eegas yommuu rabbuun fudhadhee ofirraa dhiisee isaan ammoo yeroo anja fixu bulii 15 akkas tirfee kan hojjedhe yookaan immoo ziyaadaa ergan hojjedhe damoosa koonaaf kennan saantiiba isaanii lafa buutee itti fayyadame kanaaf maaltu narra jira ammas gaafiin xiyyeeffiin lammataa namni tokko ramadaana keessa nama dhiiraa wajjin kabulu yoo arge soommanni isaa sun ni bada ammas qaama ni dhiqata yoo arge nama dhiiraa wajjin kabulu yoo arge awalan dura gartee mana gartee bira dalaydan mana namaa wayta dalaydan nama gartee bira dalaydan kana maallaqa yoo lafatti agartan fuudhaatti kanna laa yajuus itti fayyadamuun hariiroon teessanillee akkasitti haraamii dhoorkaa bal namni gartee gariin maallaqa beekaa lafa darbeeti silaala nama laala akkas godha nama gartee dukkaana faa namoonni godhuuf beekaa lafa darbanii silaalan dukkaanuma keessatti yoo ati fuuteetti kannitee anta rajul muutamin amanama yoo immoo fuutee kiisha kaayattee yoo fatanaa kufte idan duuba waan namaa lafaan yoo agartan mana namaa keessatti fuudhii hoodha maadaam jiitti kan wanni biraan jirtu maadaam hin dhaqan egalee tanaa achitti yoo immoo nu dhiisaa gaa tanaa achitti wanni biraan jirtu waan namaa hin tuqinaa waan namaa tuquun hin ta'u akkasitti gartee wanni itti gartee furmaanni itti argamu karri itti amanamtu karri itti rabbi bira jaalala harkattu karri ati gartee ilmoo si godhatanii waan feetu tan daran si godhan yooti nama gartee amanamaa taatee jechuudha san akkasi gaafiin lamadaa nama wajjin bule yoo arkan gaafiin lamadaa waan isin jette kan akka isin jettutti gaa nama lama gartee soomana keessa ka wajjirafu yoo arkan ijaan soomanni namaa ni badaa'ee jettee ka soomanni irraa badu warruma wajjirafu san gartee yoo warri kun jaarsa artii ta'e yoo ati agartee soomanni keessa duraan badu nasiiba yoo agarte bika kasiisan maal gootaati tanaafuu karaa gabaabaa akkas ija dheerachuun gaarii miti manas gizee nama seenan shari'aan teenya naamusa nu barsiiftee jirti ulaa dhodhooytee eega si jala awwaatan booda irra salaamattee ni seen namoonni deebinettee ni gaafachuu qabda
gandi waan biraa yoo jiraatan deebii siin janii hin deebi'attee mana namaatti qomol dhiibuun wanjala akkasumatti mana namaa akkama hulaa darbanii namatti ol seenuun kun shari'aa teenya keessatti wanjala rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laa tadkhuluu buyuutan khayra buyuutikum hattaa tastaanisuu wa tusallimu alaa ahlihaa mana keessaniis haa ta'u kanamaatiis haa ta'u hanga ayyama gaafattanii mana irra salaamattee seenuun barbaachisaadha mana namaa taanaan salaamattee ayyama gaafachuun dirqama mana namaa akkanuma hulaa darbanii nama seenuun gaarii miti غرفة جارسا في جارتين كيسا قلن يو بيتي وانا سني واني قوتون قبدو وانا سني واني قوتون جرت ما قلتك الموزنا نمني نخا قدو اينو جنين قادي يتني يو بوليسي قدو وبوليسي خم وبوليسي قبدي وبوليسي قبدو وبوليسي قبدو الله أكبر يا والله يقالي وبوليسي قبدو قصاهم قبدي يا والله أكسي ayyee kaaduma geessan maharama jechuun maal jettanii mahaarim aanaa jechuudha ayyee inshallah kara gaafii itti aantu jenna عليكم ورحمة الله وبركاته بوليتي يجزا كيران سنجرام لما فو كيرما وما ركون قواي إدري أمانتي كريستانا الرجع فتاجر نامني مسلم نام أمانتي إدري كريستانا كيس جرو أفوشا كيس جرو يجرو إدري بيجينا نامني ولا لهنجرو نامني كينا إندال كيس جرا نامني تابوت الأكا ريفا كريستانا كنا باتي أولا مسلم حتى إمام نبياتو كيس جرو يجرو كنا نبيجيات يجرو إدري كنا كيس كإدري مسلمة حرامة إدري كريستانا كون أكمت أمانتي كريستانا كون أكمت كيرا غافد كنا يردو عليك غافد هلو أنبا إننا سجلي نمادة جكاسي هردوبه هنكابو إنن دبني وندما فو كير ما أمانتي كريستانا كنا را إدري نما مسلمة أم سمال قبضني سري أدنى باسا سنجد غافي كيا سنجرا السلام عليكم ورحمة الله غافي نبلي دنيا غافي أجايباتي أفوشا غرتي كريستانا وجي قبل إدري أفوشا يجو كسيمي إدرين تون أفوشان غرتي كريستانا وجي قبل تون باطل شرع اسلاما خيزتي ممنوع انجرتو رقي فدا مالف باطل مالف انجر ريوتي أفوشو يتجان نمني ويتدوي نمني كافرا ويتدوي درك أما قبري ليت قبري كافرا ركون دوركا لأنه رسول الله صلوات ربي السلام عليه قافة أبي طالب دوي أبي طالب قافة دوي علي بن أبي طالب التلوفيتي وان جير رسولان أبان ساوي تدوي يجو علي بن أبي طالب أبان ساوي تدوي إرقام ربي دفي وان جين مات عمك الكافر أدير كافر أسن دوي جين علي بن أبي طالب رسول الله دفي ديم نور والي جين قبرين دين إرقام ربي فتنبأ ولا بكتن أبي طالب جيتشون نما دعوارة رسول غرغار كم مشرك العرب قافيس إسان غرتي إساركن إران أور كراي تيامنو دي ديمو نران تقين على المغي يجي ديمو أنفت دبت جان أبي طالب يجو تنافو إدري غرتي كافر هاو جيكاباتشون لا يجوز نما إسلاماتيف لأنه دركما قبري ديت رسول الله السلام قبرين ديت قبري نما كافر عندكن قبري أباخي غرتي كفر الدين ديت إرجمان ربين دين أنا من كرتوف إن كرتوف تنافو إدري كافرة سينو لا يجوز أفوشان كافرة إنتاتو إسلام ما قرتي بكتكتي والأولي وولي قد هذا هو أما بيجتين غيست نانو تكتكتي نما جال لله كجابا والجالة والخبجن انت لله وليف كنا وللرافودن وجه والأولا تازيا أفوشا وهم دوجين كمان شيكودين نانو سنجرتو سوان كان رتنين كارتو والله هدو نما جال إن بيخ ولا لما جاري والله يعرفون موتما بيجتين سني سبنتين ما خيسوني سجل سنجرتو نما جتي نمو جنجرو دفجا سوديم تجني مو سخص سني بيتا فدن واللي واخنو ما نفان كابوسين بينني والله هدو تكشي كتمان نخا ودا غربا كافر انت المسلمه فودا انت لتينياتو إساني رما إساني تينيا فودا كسي والكيد لك تنباديا نانو غريتشو واني جتينيا غرد رب رحمته نوفاكو نمني خينيا والله لا كانون داود ليس جرا وان جان شيخ ويچر غرته باي چون حرام جدني باي او باي جه باي جه چون حرام جاني اكمي بنتني شيخ باي يچونتي من تشبه بقوم فهو منهم يو جلسينت سيله باين تون تورا غرتي كافرات ديم جچو بسيسلا
akka gartee arabni yallaa yoo arabni yallaa sin jaabare deebi'anii yallaa baasanii yallaa uma jaa gartee yarabaa si dubbisanii onni jan yallaa ayyee deeme jechuudha. Sigalee haa ta'u baay'een tun eeysa jala neeyinaa ishee yoo jettee man tashabbaa bi qoomin foominu jalan iseenti baay'ee tana isaan tuja qowliinis uffataanis akka deeminsaanis kaafiratti fakkaatinaan hayyee gaaboo nageetti yoo jettees baay'oo jettees ati alaa kulleaan akkasuma na fakkaatti allaa waan. Wanna janii beektaa warri tokko tokko shee. Amma nuti muslimtoonni eegaa walqunnamnee addaan baanu booda fi ri'aayatillaa fenna fi amaanillaa fenna rabbi si hojjaa jiraatu rabbi si haatiisutti rabbii keessatti deemu jenname baay'ee jechuun kun waan yahudaan gabbartu baabaan si hojjaa haa jiraatu jechuudha jecha kun akkas jee warra hiikuu jira warri sangaa maal jan fi ri'aayatillaa jechuun ta muslimaati baay'ee jechuun ammoo baabaan si hojjaa haa jiraatu waaqni jaraas si hojjaa haa jiraatu koo waan jettee tahaa kanaafuu namni muslimaa waan kanarraa qusachuu qabaa jennas dura hedduu namarra kaasuun dhagee waan kana. Bareeda jazaakallah khalaas akkasuma. Nuti baay'ee hin jennu oggaa adda baanus oggaa walqunnamnus assalaamu alaikum warahmatullah tana teenya adda akkasuma rasuulli islaamii waan jee wayita dhuftan assalaamu alaikum wayita deemtan ammaas bira assalaamu alaikum jechuu san turraaf dalaawo. Akkasigaa. Akkam bultan akkam bultanii illee warra keenyaatti akkatti bulee abbaa beekaa assalaamu alaikum wajji tantu. Maal seete dhugaa akkam maati jettee. Amalal good morning akkam bultanii assalaamu alaikum amma kana cufa warra saba cufa fideti akkam bultan nagaya fayyaa intun assalaamu alaikumiin qobatti addatti ummata kana cufa caalti akkitti caaltu rabbii subhaanahu wa ta'ala nabiyullah adam uumeeti eegarraa bahe booda yaa adam jeen idhaab ilaa haa'ulaa ilmalaayikaa sani dhaqi fasallim alayhim assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jiin وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يعني سيدي بسني هي تهيتك وتهية ذريتك جين يوم أنا متوقع بيارباتي فوراني جنشلتاني داني بيجد دربن يوم متوقع السلام عليكم جين السلام عليكم في عربا سركام فروجا السلام عليكم انت عرباتي توقع توقع بالتو كرتي أكمان كرتك أرايس جرو السلام عليكم تندوبا جي بيارباتي أمريكا دك ولا يجي تعرفني كمالي قريس ها مشكا خاين إيكس بودو ندوب بيساو ننو خنا دوبا السلام عليكم من عرباتي ديزان الراجي هنكلمتي نمبالتوك أولسيني إساني قرتي يا إيغازو جو أولسيني ماي كفدي شيخ مي دوبا السلام عليكم من دوبا دوجان خنا دوبا نديسا قرتي رواية ترميزي خنبي الله آدم كان قفدي نبي الله آدم دور عربا متين جين قربان تاية چكس نبي الله آدم دور عربا متي السلام عليكم من قرتي إلى الآن إلى أمتي قرتي nama yuni fayyadamaan jeen garaagarummaan ammaas assalaamu alaikum fi akkam bultanii fi good morning fi maarree sabaa alkhayrii fi sabaa nuuri arabni jawullee sabaa alkhayrii fi sabaa nuur soaba tokkotti hin qabdu namni assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jee soddom qaba mee namni akkam bultan jee maal qaba cabaata kan qabu cabaata kan qabu jechuudha namni sabaa alkhayri siin jee wanta kan qabu arabnilleen aadaa isaanii sabaa alkhayri sabaa nuur akkana jaan idan duuba tuni aadaa arabaatii miti aadaa ummata muslimaati yennaan naddawalee aboo jazaakallah sheekh adda baafte je nuti arabaa cinqiin waa yaadumu arabaatiin sehee je kanaafuu hedduu gartee jarjaruun hin barbaachisu. Wanni nuti itti deemu jirru kun hundi aadaa arabaatii mabaleeyyan rabbiitu samii torban gubbaatumee kan nu buuse aadaan arabaa dubartii jirtu awwaaluufaadha aadaan isaanii jaaliyyaan beeytanii laafaan jabaan laafaa gabroonfachuu dhala akka harkanii wal gubbatti heddummeessanii fuudhuu fi mana keessatti hidhanii qixaatuu jirtu awwaaluu kun aadaa isaaniitti gosaan wal qoodanii walirra ijaaramanii wal miidhuu zulmii adda addaa tanaan beekaman arabni jaaliyyaa keessatti rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam addunyaa tana ibsee dubartiillee awwaalamuu jalaa baasee waa hedduu takka seera lafa nuu kaa'e seerri nuti ittiin bullu afaan arabaa ta'uudhaan haa aadaa arabaa isiniif fakkaatullee aadaa arabaatii marabni waan akkanaan beekan sabahan nuur sabahan ward maal isiniif beeka gaa hedduu takka akkasi baay'ee jechuurraa siif qusachuu qabna obboleeyyan waan hin beekne keessa galuun sirriidhaa miti numa akka waan faashinaa takka ilaalee namni yeroo gartee ati bilbilaan illee si dubbisee iddaan bahuu deemtan baay'ee humasiin jaa baay'ee tana waan isiin taatee hin beeku firraa jalumaan calchee salaamtaa jeenii biraa baafadha nama hedduutu baay'ee naan jechaa oola arra ammoo rabbiin obboleeyyii teenya tanarraan sababa godhee akka dubbannuu godhee waan kanarraa fagaachuu qabna hanga dandeenye nuti warri amantii islaamaa himatu waan hin taaneef waan nurraan fakkaanne jechuu hin qabnu fi ri'aayatillaa namni yoo si biraa deemu egaa walirra salaamattan booda rabbi si hojjaa jiraatu obboleessa kiyya obboleettii tiyya kunumaan qabu saniichitti baay'ee fi jinniin
خوان فايدة هنكم ندا سلام تاو تاتي مو مخدو بشر جنة ولا دفنة ولا سلام منه سوابا نوقف تهدو بريدو والبرا قباني ولا ديبنان نما خريستانا يوركوب ستيقافت شو ندن ديما قباب ساتو ندي بسا بشر نما كريستانا تكو يو غرتي دوكوب ستي الله خيوتي ريتي يو غافتي واتا كلنا إسلام ما تنا نما خنا غير إسلام غارما إسلام ما غرسو جرتا دعوات تقولوا في سيف مجاو والله رسول الإسلام مجا غرتي يهودا خغرتي كافر ايچو اتدق ايتي دوكوب ستي مجان في كم فويويتي جي غافتي يا غلام جين اسلم جين ابا وان جبرتا ابا مجا اتي ابو القاسم جين امري غرتي رسول الله فودي جين مجا نچما شهاده قبتي الحمد لله الذي انقذه من النار جي رسول الإسلام ربي قال اني اجي ربي مجا خنا بدر باس ادو جالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه جالت جوچون اكا غرتي اسلام ما سينو اچو تنافو نما كافرات کو غرتي ودو كبسته ديت غافته سيغله دعوه تكتا كفات غوت تديفو دعوه يو ابيتخا تديفو ام بينمو اكنا دو كيس كاس لانه خراتي يوم بينتي بايبل بيت قران يوم بينه چنكي مشكا كس الرامبو ده باي باي ديفنه نتاتي جنة هرقله انتاتو جنان هرقله جيغان دي چترا هرقله نمغاري دبو انتاتو جناني فجاسه والله يچو وري اسرت بيتا نغوتا كوان كان قلبي نين دغيفدا امليني نيما قلبي بران قبو ما سايل چو باقرو نر لالينا نر يو غرتي انا سكرين اي تليفون لما ندور جرا برور ديرتو ندو فاسين مالي فنا ولا يجعل الله لرجل من قلبين في جوفي قلبي لمن قبل سنيفو دي فمن غدا سنين جنة فرا نما تو خبر بانne خنم برو تي سندو بسسكا ينا ان شاء الله فلترا دبين جبات نور لالينا غرو ciao tuni ismail gotani ciao jettan assalamu alaikum walin ja damba gabro tarabbi jakas assalamu alaikum ja aadati najati du kam bultani fi kam bultani wafa sawab wani tarkat laltani wan faida gabu diftani uda daran tumina salamta walin ja salamta na darabati mit all table te assalamu alaikum akatibu le babbe barakatuh gafin kaba gafin ke sakas jetti irsikiya walittibune akuma kana jechura akkuma namni gaa walitti bu'uun jiru sanii yeroo sana aarii sanaan sigadhise naan jedhe tokkoon sigadhise lama sigadhise sadi sigadhise jedhe yeroo sana achumaan walirraa fagaannee waggaa 3 turre waggaa 3 booda immoo bilbilumaan wal argine walitti deebinaa naan jedhe kanaam walitti deebi'uudhaaf an maal gochuun qabaa lafaa kaafamanii kan godhama moo gonkumaayuu walitti deebi'uu hin danda'u kana kaafanko jazakallahu khairan obboleeyyin tayyatuun gaafii bareedduu gaafii ajaa'ibaa fiddee tanamni hedduun itti gartee itti khasaare gaafiin isiin gaafatte abbaa mana kiyyaati hojii wali buuneeti jette wayita aare duuba takka siik lama siik sadeen siika jeen dukkuma takkatti beekan wayitanni kana jee gartee sadeeni siika jau takka siika jau lama siika jau tokkumaarraa bu'a kana duuba addayaanee amas sadi booda naddawwalee telefoona gartee amas sadi booda telefoona naddawwalee walit deebina naan jee mee akkamii tajettu nikaan isii yaa'ee dhume akkamma isiin jettu kana yoo ta'e nikaan tokko irraa bu'ee inni rajaatu jeen deeffanne amas sadi adda turan akkamma isiin jettutti akka isiin jettutti himna amas sadi adda turan amas sadi wayita adda turan nikaan lamee yaa'ee dhume akka gartee intalo maaqal ibnu yasaar obboleettii maaqal ibnu yasaar riwaayaa bukhaariiti maaqal ibnu yasaar obboleettii isaa ilma adeera isaatii kanneeti miciyyoo kanneefi nikaa godhee kanneef kana duuba odumoo jiraatanii wal dhabanii hiike takkatti hiikee maaqal bira dhuftee maaqal bira ilaa baatii 3 teeyse radiyallahu anhu baatii 3 bira teeysee eega siin galchaa jee isiinis galuu feete miciyyoon naagal chaayinaan obboleessi waan jeen inumaa jeen obboleettii isii kannee itti qananiitee walloltanii isiin na bira dhuftee baatii 3 calirraa jettee deebitee ati gartee naa deebiseetta deemnurraa jee aree miciyyoon immoo galuu feeti rabbiin duuba gartee manguddummaa ayata buuse wayita gartee isiin galuu feetu hin dhoorkina falaa ta'duluhunna jee rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayyankihina azwaajahunna jaarsi isii fuudhuu jelaan jaarsa ilaa amma beekan duuba isaa akkatti qaba wabuulatuunna haqu biraddiinna
idan maalirree nikaa haareetti amma buleetii teenyaas walitti deebuu ni danda'an yoom danda'arree nikaa haareyaan maarii si godhee waan sii bitu sii bitee abbaan kee dubbiftanii abbaan kee nikaa si godhaa akkasii ufti deenya jazaakillah. Ayyee Khadija Hassan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam umrii meeqatti ergaman eega fuudhan mooson fuudhin jettee turte eega fuudhan booda waggaa 40tti ergamanii siiraa rasuulaa barachuu barbaannaan galgala guyyaa isniinaa ollee galgala salaasaa jechuun akkasumas guyyaa arbaa kamisa ollee galgala jimmataa peejii risaalaa jala hordofi siiraa rasuulaa jira barsiisuu jirra warri siiraa isaanii barachuu barbaadan akka sa'a biyya teenyaatti sa'a 2 fi sa'a 3 irraa galgala inshaallahu ta'ala itti fufnaa jira hordofuu ni dandeenya seenaa siiraa rasuulaa barachuun barbaachisaa fi waan akkaan gaariitti waan ta'eef. Nyaata daa'imaa yoo oowwaa ta'e afuufuu ni dandeema haa qabbanaa'u qabbaneessituma gartee nyaachisi. Ayyee karaa gaafii itti aantu ceena inshaallah. الله وبركاته جزاك الله خير بارك الله فيكم إن شاء الله قافين قبا قافين كيلي nuti warra biyya arabaa jiru kun jechuudha alhamdulillahi rabbil alamin diinii keenya hundumaa yoo baranneerra rabbiin galanni haa gahu dura akkuma feeneetti turre biyya keessatti nama rabbi laafisee malee diinii hin beeknu turre yeroo sanitti nama hundumaa zaarra harka qabannaa dhiira jinaabillee hunduma isaanii ni reebbanna walitti jiguusan jechuudha amma diinii keenya baranneera waan taaneef nama jinabiisa yoo ziyaaruu dhiifnee jenne maatiin illee ni kumatanii aadaa kamiin gad dhufte waan nuun jedhamtu jira waan ta'eef kanaafuu akkam goona bakka ziyaaraa kanan naan galle addaannaaf baasamee isiniin jira barakallahu fiikum inshaallahi nama kamiin ziyaaraa kamiin dhiisnaa addaannaa baasaa bakka sanitti isinitti dheeressu yeroo biraa isin gaafadha gaafii taatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wallahi wanni obboleeyyiin tayyadiyatti tun waan ajaa'ibaati dhugaadhaa duratti gartee namni kun namaas haagni godhaa itti maramu harkaas fuudhu harkanis ziyaaru dhiiraas gartee ziyaaru dubartii gartee manguddoo ziyaaru ni jirti shari'atti duuba gartee wanni tun gad dhufte namni kun guyyaa keessaa shari'aa barate diin barate akka gartee ziyaaruun hin danda'amne akka dhiiraas harka fuudhuun gartee haraam taate akka wanni tun dilii gurguddoo taate dhageenye duuba biyya gizee dheeyne gartee waan kana dinne waan biraa waan addaatiin gad dhuftan nuun jaanii akkami wanni kun shari'a jiin takka namni gartee ati ziyaaruu dandeessu abbaa kee adeera kee obboleessa kee eeysuma kee kana ummaatee akkootee adaadaatee habootee of warra kana jechuu warra kana akka fete dhungattee akka fete itti maramtee ka dhiiraallee jechuu habootee akka fete itti maramte habootee jechuun haadha akkuma haadhateetiin maramuu dandeessutti eeysuma kee akkasi adaadaatee akkasi tanaa achitti namni kun wallaalummaa amma biyyatti gartee wanni sin maraman amma maal gidee harka kana sijjee gideeti kana jette gartee deeffata tanaafuu mushkilaadhaa wanni kun diin barachuu dhabuun waa beekuu dhabuun aboo hadiisa jii irra kare sodaatiin akkasii rabbi namaa gargaaru dhugaa wanni tun hedduu ulfaatti sin marama namni kun gartee dur baraniimi sin maramu akkasin nama cinqan nama tokkootu gaaf tokko waan jee warra bilisaa kana tureeti amata diidam isaan bira taa'e gandatti ilaatiin dhufin haalchoo yani gara direedhaa gadii kanachi hadiraa qabanii ichi warra diraa kana bira taa'ee ta'a abbaa warra kanaa jees ta'a ajaa'ibaati namni isaan bira dhaqee ichi bishaan dhuge biraa galuun beeku jaartii filmaan illee laallu amata hedduu oggaache ture nama kana yaadee namni inni jaalatu tokko duunaan nama fira isaatti achi kee oggaa dhufu nama kiyya kana yaadee dinje boyaadhaa nama kiyya kana ijaanii harkaachaatiin dhufe jirra oggaan dhufu nama kana sila arabahuudhaaf itti maramee maal jee akkasittiin arabaa jee kaniin duratti dhufee magaalaa keessa wal garre qaama diidamata turre aboo akkami nagaa fayyaa isaa baate naan jeetuma harkuma na ziyaaree jee jee asitti qalbiin na cabuu eegalte jee oggaan xiqqool deemumaas kanuma silaa fira kiyyaan na dhufe jemma oggaan dhufu meeshaan qabu lafa darbeetiin itti maramuu jee jemman na jirti maabbaa biraan na jira jee kunis abaluu keenya akkami naan jeetuma harka na fuudhe jee osoon duutiin ganda dhaqee hoggaan ganda dhaqu namuma gartee harka na fuutu sanuu dhabeetiin haaree taa'ee boo eegalee jedhamu nama du'e sanii boo dhiise
namni gariinis beektaa ifuu gisee turee maabbaa akkasii qaba dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u irra lafa dhayetti lubbuun eega dhuftee nagamaan garte irra lafa dhayettiin akkasuma biyyaa nama eegulleen hoggaa namni kun halaalaa tureetti dhufee hedduu takka namarra lafa dha'uu barbaada dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u wallagachuun hin jirtu jaalala maqaa jiru kanaan namni garuu dubartii beektaati yoo isiin hijaaba uffattee hijaaba guddaa uffattee niqaaba fa'aa gib itti goggoote ni sodaatan. Karaa wasii tanaaf dandeenye. Maal fanaan waan kana rabbi illee subhaanahu wa ta'ala dubbatee jira quraana keessa suuratu nuur keessatti li'allaa yu'rafna falaa yu'zeenamu maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala akka ay yu'rafna jee akka beekaman dubartiin tun akka beekamtu akka dhiirti gartee karaa irratti hin rakkine iyyaalli beektaati goytisiin kofa uffattee rifeensa kana kaawuyaa gootee facaaftee achii foorriyyee gartee afaan diimeeffattee hojjesiin deemtu talakkafanii fi ta'ijaaba uffatte gartee ittiin dubbatan. Ta'ijaaba uffatte gartee ijaaba ga'u gootee jalaa gubbaa guddaa kana uffattee deemte usteetuma dabarti. Kaan immoo dhagaarra taa'ee achitti foorriyyaa achitti dhufee gartee ay haranuma bareedda jaan akkas tanaaf wanni kun laa. Ilma adeera keessanii haa ta'u ilma haboo haa ta'u ilma eessumaa haa ta'u ilma adaadaa haa ta'u tokkollee wanzi artan ni boonanaa isiniin jaan akkasiitu irra caalaa rabbi bira qixaaxamuu irra. Aarnis harabbiitu irraa hamaadha kan namaarraa. Akkas. Oo weettanii illee ijaaba keessan firraa darbitanii yeroo biyya galtan akka namni isin ziyaaru godhina. Ibidda jahannamiitu irra oowwa aduu tanarra akkasii hubadhaa inshaallaa kara gaafiitti aantu ceename. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza gaafin qaba gaafin kiyyaas akkana jetti. Waa'ee warra ahal kitaab. Foon jaraa nyaatuun hin baqqaa eega jedhan bakka hedduutti dhagaye. Jammaanni sheekaa kun taphadhiisa. Dubartoota jaraa hoo yoo fuudhan. Isiin salaattuu hin soomantuu waan muslimni dalagu tokko hin dalaytu. Yoo ilma wajjin arganne hoo ilmi keenya sun muslima moo kaafira. Yoo isiin duute hoo irratti salaatan moo hin dhiisan. Isiin kaafiraadhe dhiisuuf isiin jaartii muslimaati. Irratti salaatuuf isiin kaafiraadhe. Mee waan kan addaan na baasaa sirritti sila dhiifama guddaa wajjin sila karaan sunillee kaawamaan ta'u jechuudha. Rabbi karaa sanillee hima jaalata karaan sunillee karama rabbiitii jirre akkamiyyuu naaf hin gallee bakka kana sirritti akka addaan na baaftaniitiniin nama hedduu waan hin galiniif akka gal. Dura akkuma jirtee nyaanni uummata alul kitaab halaalitti dubartii isaaniillee fuudhuu dandeema. Haa ta'u immoo dubartii isaanii ta fuudhan tanuma gartee amaara jaanii karaarraa fuudhanii miti. Ta sirritti amantii hordoftuu ta waa cufa beektu. Ta gartee amantii islaamaatiifis kabajaa qabdu. Ni beekti baay'ila keessatti haqa jiru. Dhiyoontu sirritti gartee charchii deemtee amantii isii hordoftii amanamtu. Hin kijibdu. Fireendiin qabdu. Tamma gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee ta fireendiin godhanne jee. Ta baay'ilaan beekee jettee fireendii godhattu hin fuutu. Tasirri baay'ila beektu amantii isii hordoftu ta kijiban beekne ta fireendiin godhanne ta gartee badiin dalayne sani ta fuudhaa ta takka. Ilmoon dhalattu muslima. Kullu mawluudun yuuladu ala alfitra. Kullu mawluud yuuladu ala alfitra. Wani dhalataa cuftii islaamummaarra dhalatti. Hello. Ayya. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafii qabda? Ka gaafii qaba. Itti huufi. Ayya. Gaafiin kiyyalle garuu gaafii dheertuudha wayi sa'aatii kun tu'ataa dhiifamu. Sa'a dheertuu yeroo hin qabnu buleetiiti. Gaafiin kiyya gaafachuu barbaade waa'ee obboleessa kiyyaa fi niitii obboleessa kiyyaati jechuudha. Dheertuu yoo taate ittiin seenii asuma dhaabe. Kana waan dhagee gaafiin ta'e dheertuu taanaan ittiin seenii asuma dhaabe gisee bira gaafatta inshaallah. Inshaallah bakka WhatsApp biraan isin erga garuu WhatsApp irraan illee waan jabduudha waan ta'eef. gaafii dheertuu WhatsApp irraan illee qabaluutti hin jirru nuti ta'u obboleeyyan keenya warreen garee keessa seenanii ichi nu gaafachuu jiranuu gaafiin isaanii dhedheertuun booda aanu jirtii gaafachuu hin dandeenyu gaafii dheertuu yeroo nurraa gubdii yeroo hin qabnu gaafii hedduu nu dhufaan taateef gaafii dheertuu hin qeeballu. Kanaafuu inshaallah bakka yoo gabaabsi sababaa hedduu haasa'uu osoo hin taane akkanaa fi akkanaa jira wanni kun akkamii qofa waan jiru gaafadha. Ni dandeessan akkasii gaafachuu. Gabaabsee. Okay inshaallah obboleessa kiyyaa fi niitii obboleessa kiyyaati jechuudha yeroo walaatti sinni fuudhee bakka isaa wal lolanii addaan deeman.
ergasii waggaa sadiin boodatti inni itti bira fuudhe. Amma ta'awwala deemte sun dhiifama naaf godhii jettee ni kadhatte. Yoo kadhatte obboleessi iddoo kanatti dhiifama godheefi garuu wallaalumsaan bidii walirratti dalagan. Ta'ama bakka kaa'anii bakkee kanarratti jechuudha. Lakkiifuu haqa jara addaan baasitanii lakkiifuu hin horadha jedhiitanii jaarsota irratti lafa kaa'een jedheen bakkee kanarratti gadi dhiisinii hadhatu awwalallee haqaan si gaafattee haqa sirraa qabdi lammaffallee ilmoo qabdi deebisaa mootu amma bakkee kanatti jechuudha. Amma lammata heerumte sun obboleessi si bakkee kanarratti yoo inni obboleessi kee jechuudha niitii alachuu gadi dhiisuu yoo jedhuun kana obboleessi intalamma lammataa kun immoo gaafa na fuudhaa si hin fuudhuu jedhaan. Bakkee kanarratti ani obboleessa kiyyaa kana talammata fuute sana gadhiisi malee ta'awwala fuute sana gadi dhiisinii har'a isin haadha ilmoo qabdii bakkee kanarratti obboleessi kiyyaan jedha. Garuu yoo lachuu hin horadha jettee ati lafa keessatti lakki hin barbaannoo hin jedhan taate san qabeenyi fi qooduu fi gadhiisi malee ta'awwalaa kana gadi hin dhiisin jedha. Bakkee kanatti ana didiin na dhaqqabdi hin jirti iddoo kanarraa jechuudha. Ta'awwalaa tun ilmoo qabdii fi talamadaan qabduu fi. Talamataan qabdu ta'awwalaa kan ilmoo qabu. Talamadaa tana obboleessi intala lamadaa kun hiiki jaani maal jaan jette beekasan. Yoo ammanni bakkee kanatti niitii alachuu hin horadhaa gadi dhiisuu qabeenyi isaan horadhaa jedhuun kan obboleessi niitii talamataa kun gaafa na fuuta malee obboleessi hin fuutu jedha. Isin duuba ati maal jettee nasiyaa maal yaaddeef obboleessa keetiif? Bakkee kanatti ani immoo obboleessa kiyyaan har'a ta'awwalaatun haqa sirraa qabdi niitii kee ta'awwalaatii har'a isin turmootu ilmoo qabdi ta'awwalaa sana gadi dhiisiniitii intala lammataa na qabeenya fi qoodi yoo lakki hin barbaadu jettee hin diddu taate qabeenya fi qoodi fi hin gadhiisi malee ta'awwalaa sana gadi dhiisin jedhee bakkee kanatti ana diliin na dhaqqabdi hin jirti jechuudha. Ati akkuma nasiyaa yaaddee immoo inni isarra jira obboleessi kee kun obboleessi muciyyoo gartee jaartii lamadaa hanga fedhe akkas ja'uus eegata kan nikaa qabaattee yoo jaalala jaarsa isii qabaatte talamadaa tunis wajji jiraatti obboleessa isan naqu amma kanama booda maadaama obboleettii isaa tana obboleessi kee kun hin miidhinin si galu jira. Jaartii isaati akkati yoo danda'e sirri waliin jiraata yoo isiinis fedhinnaa qabaatte talamadaa tun yoo fedhinnaan qabaannee gartee isiin ani fedhuu kayyatu taatee tanfeena gartee hiikeetuma nageetti jaan ta ilmoo qabdu ta'e si jechuudha dura akkas Allahu alam. Bakkee kanatti waan qabdu garuu diliin hin jirtu. Ati nasii umarra fidde. Isaan lachuu jabeeffadhu jiru. Qabdu kanaas malee ni waan biraatu. Ati waan jettuun. Isinlee maal jetti deebiseef hawarri eegi warri kiyya eegadi irraa warra kiyyaan ala hin ta'uu jettee ni deessi. Bakkee kanatti lakki yoo isin hin barbaadu kan jettu taate haqa isii qoodi. Yoo lakki hin barbaadu jechuun haqa jara addaan baasu. Akkas. Aadaa wasalaam akkas. Akkasii hiiki hin jiiniin tapoodaatti. Ati immoo lachuu hojii jiraadhu yoo isin diddee nagee umaan adda baajiin. Haga isaanii guutii fi tabultii hin barbaanne jaartii lamadaa hin ta'u yookaan lama ta'ee wajjin hin jiraadhu teettee fi fa'aa baafattu na hiikettee. Ati immoo hiiki hin jiiniin isaan lachuu jabeeffadhu akka isaaniif irraa eegee rabbiin nama dhiisuu sodaa rabbii dhaameef. Tanni baasuu goda seenuun qabdu baasiin jiiniin tangas. Akkasitti tanaafuu dubbata gartee obboleessa keenya ta'aalul kitaabii deebinaa. Waan jennee reefuun tan akka gartee jalaawwanni duraan taane. Warri asirratti barruudhaan taphachuu jirtan kun nama gartee silaa taa'ee waa dhageeffatu barruu ta'e sallaaluun jeeqamaati wanni silaa asirraa deemu jala kutti jammaato. Warra aalul kitaab dubartii isaanii ta rabbiin subhaanahu wa ta'ala fuudhaa jetta sirri kitaaba beektu. Amantii sirriitti hordoftu. Ta qaadhimaan garteen godhanne. Tanaamusaan teessu sani ta fuudhaa jetta akka. Ati kan talaalul kitaab fuudhu sirriitti ilmii rabbii beeku. Dhagee qachollotti. Malee useetuma ififuu darbamaa waan takka ififuu diinirraa waa takka hin beekne kasalaa taa'u burreessu. Aalul kitaabiin fuudhee itti dhukeessi kaaftisiin. Takka. Nama diin beeku nama amantii isaa sirri beeku ka ilmii beeku ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala uguta kallee ka dubbatuun nama diin beeku irraa dubbata kitaabni rabbii. Nama diin beeku nama muslimaa ka gartee amantii isaa sirriitti hordofu. Sani. Fuute wayita fuute ilmoo dhalatu tun kullu mawluudu yuuladu alal fitra fitraarra dhalatti islaamummaarra dhalatti intalti fuutee ilmoo tana gartee kiristinnaan kaasaa hin taatu
sigalu jira yoo isin duute immoo ilmoon tun maal taati jette ilmoon muslim utee masgida geessita khalaas maalifnaan ati jaarsa mana kana sii bulcha yoo isin duute irratti salaattu daalachi gariin bar dhokatee irra salaata yoo gandi didan irratti salaattu akkas obboleessa kiyya tanaafuu ati waan akkanaarra teetiifuu imaanni kee da'iifaa teetuma ta oromoota muslimaa sanuma fuudhii nagayaan taa'e ulaa'ika yadcuuna ila annaar jarabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhalaa mushrikaa fuudhuun karaa ibiddaa si'amti akkas ta'aalii kitaabaallee taatu ati irraa gabaabbattee teenya fuudhuutu hin dandeenyuu namni tolatti ooluun sawaba qabdullee nama fiiti osoo ijoollee muslimaa babbareedduun hijaabaan hijaaba uffatutuun akka guutee jirtu wannummaan ganda kofoo kaayyatu sanii gootuu ganda akka dalluu gaalaatti mataa samitti ol deebisee yaa'usan keessa wannummaan gootuun jirtu aaliin kitaabaa jannata seentii gaafii takkaas numaan arke bilbila sheekaa kanarratti warra jannataati gaafiyattu ahlul kitaab ahlul janna gaafii takkaan as gubbatti arkee ture ahlul kitaab warra jannataati ahlul kitaab yoo nabiyullah iisatti amananii nabiyullah iisaan ergamaa rabbiitii amananii rabbummaa isaan amananii gartee warri nabiyullah iisa gaafas amane kaammaas warra duraan ahlul kitaab baayibila odoo beeku islaamawee warra jannataati baayibilaas ka beeku ka islaamee jechuudha warra jannataati tanaafu kana alatti immoo ahlul kitaab maadaama kafaruu binnabii saa sallam ergamaa rabbii waan kafraniif warra ibiddaati namni waasaafin anarra dawwalaa jirtan dhiifama guddaa nu eeggadha reefu sheekarra amma anat dabartanii nu eeggadhaan isinin jaa insha allah waasaaf yanuuf irraa haaqaatiin jira telefoona kanarraa isa kana kunan godhina immoo fi waan garigarii firraa haaqeetiin jira waasaafii qofan naaf yanuu feesbuuka wajjin saniifuu kanaas nu naajisina abbuleeyyan isinuma dheefa hundaa ku jirra jechuun hoggaa sagantaa asii dabarsinu hedduu takka cinqabnee asii isinitti haaraa olurra imoodhaa fi vaayibaraa haa ta'u iskaayibii haa ta'u waan kana hundaa ofirraa haaqeetiin jira maaliif jennaan obboleeyyan kiyya kana hojjizanni olii baduu hin jaaladhu karaa hedduun hoggaa bilbilanii sagantaa irraa nu jeeqan niin haara waan ta'eef firraa yoo naqee nagaan jira dheera naa caala jeen firraa haqee waatsaappii tokkicha kana qofaan naaf kanaas na naayisina inshaallah kanarra waa barsiisaa jirra akkasii karaa gaafii itti aantuu ceena inshaallah obboleessa keenya tokko waan juushee qalamni nama sadii irraa fuudhamee jira nama rafuu fi maraataa daa'ima maraataa kiristaanaa hoo irraa fuudhamee jira daa'ima isaanii hoo kan kiristaanummaa irra jiru hanga ballaqutti qalamni irraa fuudhamee jira hija obboleessa kun daa'imni kun takka haadha abbaan kaafira godhanii kiristinaa kaasan gizee dhalatuu muslimaa kiristinaa kaasan wayta gartee hanga gartee xiqqaa silaa wayta gartee ballaqeetti waajuuf adda baafataa achi boodatti katabamti itti katabamti faabawaahu yuwayyidaani oo yunasiraani silaa beekamaadha haadha abbaan kaafira yookaan gartee majuusaa yookaan nasaaraa godhan gurbaan kun wayta gartee guddatee ballaqee dirqamarra katabamti kan muslimaalleen akkasi wayta ballaqte ijoolleen irra katabamti waan maata maraataa muslimaa guyyaa keessaa ka duraan salaatu ka soomanu ka ilmii baratu maraatee argii darba qalamni irraa ol fuudhama ta'achi duraan laalamaaf maraataan kaafiraatis woonni kafree ta'achi duraatu gartee irratti qabxiin qabamaa jechuudha akkasii allahu alam akkasuma dubbiin waan osoo fayyaa qabuu dalagee irra katabamti keenyallee akkasuma wanni osoo inni fayyaa qabuu dalagee irra katabamti hamtuun toltuu taatus ni barreeffamtii fi ta'eega maraatee immoo qalamni irraa fuudhamee jira hayyee insha allahu ta'aalaa karaa gaafii itti aantuu ceenaa gaafii muraasa keessummeessinee insha allahu ta'aalaa walgaggeessina gaanutis eega isin dura gattee nyani gartanii bishaan illee du'in afaan nu gogee jira keessaa wan nagaan hin taa'u jira ustaaze namaaf rifatee namni bishaan illee dhugi namaan jiru isin keessaa yoo kanuma taate fi duraa sandamu goree kanaaf irra deebi'e qaama dhiqatanii eega qaama dhiqatan waddaatanii yaani osoo huccuun kaatin qullaa waddaachuun akkami ta'a jechuu kiyya kun ammootu salaata subii fakkeenyaaf salaata osoo raftuu rimii yoo nama jala taree sagalee olkaasanii salaatuun akkami moo sagalee qaqqabatanii salaatan sadaffaadhaa akkuma isin jedhe sani magriba fakkeenyaaf zuuri mayyoo gaafii laalla akka gootan obboleeyyan warreen ganaa gaafii gaafachuu teessan yoo rabbiin fedhee
jimmaas deemuu ni gaafattan hoggaa gaafattan waan gootan gaafiin tiyya gaafii hatattamaati daftee haanaa deebituu yottan gaafiin teeysan daqiiqaa tokko bira hin kutinii isinii jeetiin ture wallaahi wanni hubachuu qabdan walirrallee hin laallu waan kana yeroo hedduu deddeebiin walitti himnaa tan sokondii 20 dura tan sokondii 10 dura banna nuti santuu dura deebii harkata akkasumatti itti aansee ta sokondii 20 dura ta sokondii 15tu deebisaa dura harkata ta 30 dura illee ta 20 السلام عليكم. وعليكم السلام. ليلى. يا بوليس أفان مخيتين دبدو. إيش لايف لاين إيش بوالا دور الله إيش. akkasi insha Allah ta'ala gaafii gaggabaabsitanii yoo gaafattan daftee isinii deebuu dandeessi yoo ammoo dhedheereessitan yeroo nurraa gubdii waan ta'eef nutis gaafii nu biratti heddummaatti as taa'urraa yoo nurraa sabalatti irra jaalanna waan ta'eef dafneef irraa deddeebifna gaggabaabduu san jechuu yeroo nurraa gubdii waan ta'eef dhedheertuu namoonni turti osuma isiin as jirtuuf hattuun gubba gaafatamti ichi siquusii malaa akka akkas hin taane akka waliin komanne kolitti naarree gaggabaabsaa gaafadha ittiif cinqaatii waraabaa haqaatii ta'e isinii gabaabbatte ergadha akkasii meshee kayya. Gaafii lama gaafatee obboleessi keenya takka qullaa utuwachuu ni dandeema ije. Yoo gartee namni kun janaabdaarraa utuwatee qaama dhiqachuu taate malee nama kana waan qullaa utuwachiisu kajiru natti fakkaatu. Namni kun wayita hirrii baakee wayita shaawora seentanillee qullaa kashiifa shaawora seenuun dhorka. Dhiirri tana beeka. Odoo qaama dhiqachuu alatti utuwachumaaf qullaa ruumatee keessaa baatee qullaa shaawora gartee seenuun xiqqoo rabbirraa illee qaanfachuu gaarii. Takkasanii wayita gartee uduwattan jechuudha. Waa uffattee waa fikkeessee uduwachuu. Wayita namni kun gartee janaabdaarraa dhiqatu shaawora keessatti uduwatee akka rasuula islaamii qullaa gartee uduwatee akka nama salaatuutti eegasii janaabdaasaa dhiqata. San akkasi. Gaafiin lamadaa ta'e inni gaafate subii salaatni subii yoo si dabree qoqoo ol fuudhee niin qaraa naam qoqoo ol fuutee qaraata karaa gabaabaa. Hedduu nu galatooma warri buna nu qicaa jirtanis inshaallah sheeyni eegalee ulaal yaadachiiftan yaayyee. Salaata jalqaba irratti suuraa faatiyaa qofa qara'ee eega salaata kee lammaffaadha ammoo suuraa faatiyaa illee qara'ee quraana qara'ee. Hedduu galatooma. Salaatu akkami salaanni sun taajich barbaadeeti. Salaata dura irratti suuraa faatiyaa qofa qara'ee kan lammaffaa ammoo faatiyaa illee qara'ee quraana. Hello. Waalaikum salam. Gaafii qabdaa? Dhiifamaa garuu yaa gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin waa'ee ribaa irraa. Jechuun fakkeenyaaf amma biyya kaan jiru kan Ameerikaa keessatti jechuudha. Mana tokko yoo bitan jechuudha manni kun baankii keessa birrii namaaf kennanii birrii kana tirfiidha malee ribaa miti dhalaa miti namaan jedhani kan adda baafachuu barbaada. Gaafii lammaffaa immoo gaafii lammaffaa. Gaafii lammaffaan immoo warra taaksii dalagu jira jechuun kaampaanii ka dalaganii fi warroota taaksii dalagantu jira. Warroonni taaksii dalagan kun ka kaampaaniitii ol ka dalagan jechuudha. Amma mootiyyuu mana looyinkaanii galanii ka mootummaa baay'ee mootummaa waan hin beekneef jechuudha. Hagam akka isaan dalagan. Kanaaf jecha mootummaa irraallee ka qarqaarsa ka nyaataa fudhataatiin taaksis hin dalaganii. Kanaaf mootummaan hin beeku. Inkaan isaanii waan hin beekneef jechuudha. Kanaaf jecha manallee ka mootummaan hin kennaaf inkaan hin kenna xiqqaadha jedhanii achitti mul'isanii manallee mootummaa kennaafi ammas immoo kan nyaataatis mootummaatu qarqaaraa jechuudha. Inkaan isaanii mul'atu waan ta'eef kanarratti rabbiin biratti akkamitti ilaalamaa jechuudha. Karaan immoo akkamitti waan gootuuf irratti dabalatanii fudhachuu jiran. I know nin beekaa waa'ee gartee taaksii ta Ameerikaa tana keessa fi ammallee waa'ee gartee ribaa anarra gartee sheekottii Ameerikaa jirtu isaantu diipilii beeka waan kana. Isaan yoo gaafattee irraa afdala. Ayaa? Galatoomee. Dubartiin sagalee ol fuutee waa gaafachuu ni jirti jansheef.
dubartiin qoonqoo ol fuutee waa gaafachuun ni jirti moo qooqni dubartii awraa kase moorri gartee dubartiin waa ol fuutee gaafachuu dandeessi jahu qooqni dubartii awraadhaaf deeman qooqni dubartii awraa miti dura achi lafa kaa'e sheekh Muhammad Walloon ni fidaa irraa dubbata akkitti gartee qooqni dubartii awraan ta'in dubartii hedduun rasuula dhaabee gartee odoo inni gaangeen deemu dhaabee su'aala gaafata fatwaa gaafatan alihaadaa hajjuun jettee intalatti ol qabdee intala gartee Fadl ibn Abbas duubaan gartee rasuula duubaan taa'u kan intalti gartee akkaan bareedu ilmoo harkaa qabdu intalti ijaabara bareeddi Fadli intala laalaa intalti illeen Fadli laalti Fadli illeen akka ajaa'ibaa bareeda gizee Fadli laalee Fadli kun intala laalu jira Fadlu makkana godheechi garagalche rasuula islaami marraa minkum munkaran falyughayyiruu biyadii san harkaan achi onni godhe ammaas gizee inni as deebi'ee intaluma laala dubbiin jabdu jeemaas achi garagalche idan duuba gaafatte intaltii dubartii hedduu gaafate rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi fatwaa ol fuudhanii dubbisanii jechuudha qooqni kee awraadhaati taa'ii mana hin jiru gaafachuu qabdi waan isii dhibe gaafachuu qabdi barachuu qabdi qooqni dubartii awra jechuun laas lala'u akkas hayyee tan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa juu sagalee qaqqabanii dhiirotana waan biraa kakaasuu tan rabbiin gartee dubartiidhaan juu falaa takhda'na bilqawli jecha kana gartee qaqqabattee akka gartee ni beekama gaa isinii beeka tuni qaceelatti wayita gartee haasoo jaalalaafaa haasa'amuu fi haasoo kan sangizee jaarsirraa du'ee iddaa keessa jirtu dhiira akkas gootee gartee qalbii fi deebisuu kan qabnee fi kana rabbiin dubbatee jira. ammas gizee waa gaafatanis maal feeta maarree qoonqoo wiftee gartee tottolchitee telefoonaanis nageeya sigalee tottolchitee san musiibaa ajaa'ibaati saniin ta'u falaa taqdaanaan ammas namuma gartee isii dubbise cufa gartee qoonqoo tottolfattee wajji haasa'u. akkas sagaluma teeta rabbiin si uume tanaan haasa'uu qabda gaaffiillee gizee gaafattu sagaluma rabbiin si uume tanaan gaafachuu qabda obboleeyyan keenya akkasuma gaafachuu jiran akkas inshaallah sagaleen isaanii waan jettu karaa gaaffii itti aantuu ceena siifaan harar gaaffii ta'een agarree nutti dhiifama yoo miseenjarraan barreessitee jiraatte miseenjaran seenu akkasii wadda gaaffii miseenjarraan barreessitu laalu inshaallahu ta'aalaa waan jaan yeroo rifeensaa xaaraa hin qabne yeroo laguun jirtu rifeensa filachuun ni dandeeyama waan juu gaafatan. wayita laguun jirtu rifeensa filachuu dandeenya wayita xaaraa laguun isin jirtu rifeensaas filadhaa qaamallee dhiqadhaa urgaawa maal qeensallee ciradhaa tottolfadhaa maal laguun maal isin goote inni ni isaa yaa'u isinillee numa tolfadhaa dhiqadhaa hayyaa isaan nu jireettanii ustanii tatteessanii. gaafuma gaafadhaa malee nashiidaa waraabinaa gabroota nashiidaan hin ta'u dubartiin nashiidaa baasuun ta'u ayyaa cinqii biraan hin kaa'inaa takka nutti hin baasinaa nashiidaa akkas laayif irrattis nutti ol hin bayinaa warri bee wal mashaqaa nu mashaqaa biyya kaa'e amma tattaa ayyee darasaan tiyya laayifii nutti hin bayinaa yaa isin hime akkas ayyaa mee jala khaasaa inshaallah ni xumurra firra sheekh amma laafannee jirra nama fayyaada afaan hunjullee nagarree firraa kuma afaan waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh ustaz gaafiin qaba aya gaafadhu mee reeftana nama rabbii jedhe waan takkanaa kenni jedhe kennamu fi qabattanii ayyee beerri biyya arabaa kun rabbii jedhi suuraa na ergi rabbii jedhi lakkoofsa na ergi jedha akkam godha saniin abbaa walitti ni ammaati laayif irra jirta laayif irra deebisna laayif irra jirtaa tanumaa gaafiin ta'e itti daadhoo qabaate taana dhukkee irraa kaafnaatti naa dhiisi tanaati rabbii jee gartee waan kana suuraa ergii rabbii jii telefoona naa ergii dhiirtii yoo isin hin jette erguun qabdan hin ta'u inni kana telefoona keessan dhiiratti hin kannina dhageeyaa dubri keenya shamarran keenya dhageeyaa sirritti waan kana dhiira gartee ati laal cufaa kun akka darasaati kun akka sheekaati kun akka mintiqishooti jettanii naman amanne cufa telefoonatti kannitanii cinqiin hin kaayina ittiin kannin rabbii jii suuraa ta'e naa ergi hawa naa ergi kaa suuraa ta'e yoo feetee isin ergin rabbii jii ergii hin daleetu bika kanatti sirraa hin bitaa jaanii sigale hin jiru wanni kana rabbii jii telefoona naa ergiin hin ta'u telefoona keen kannin hirriba if dhoorgi taate nagaya
bareedduu miti qishooti maarree jee uwwa biraa gallakkisee nagee aan isii maadaan bira dalagattu maadaan biraa baasuu deemanne tanaafuu wanni kanaan jirtu dhayi tana yala dhayi hayan jiintan akkas وما ربي جاء وانا خلنا سنين جهر رسول الله صلى الله عليه وسلم من سألكم بالله فأعطوه خيسان جاء مسكين ركتا بيلدي تجرتو يا ونين بيل ربي جاءتي وانا فترسي سايو سنين جي وان قبدن الرانيا تخنو فيني قبدن أكسبن نمتو قهرا ديمو خوان التوايا بطولة بربي جي إمال الرانجرا نگر غاريو سنجي اگر ربي نسيكا بغرغارو قبدا خامو منكر سيججو لا تعاطى لمخلوق في معصية الخالق ربي خلاف خيستي قالي نما قرون هنجرو رب ما قرتين نتنسكا بس يادتشو قبدا تلين ونتو يون ارقف ربي في نول تاسبتمو واللور كتوان جو يادتشو قبدا وانا كسي جلادد دالتشمو خاجايبات خكس جوغن دوبا كمتي فودا تفوتو خدوغا ديمو يسينوني بيتي خدوغا ديمو قرتي ni ergitiif yoo dafa goo jiraatan akka walaallataniif silaa ummamaan tana footoo tajaajibaa kaanii gartee erganii footoo tana keessa illee gashii jira wal daguu jira akkasi qoo qabaadhaa. Akkasitti insha Allahu ta'ala arraab sagantaa teenyaa yoo asitti umurree hedduu bareedduudha. Oowwinu nu fixee baleessa. Oowwinu nu fixee jiraanis dadhabee lallaafanne yaa bogaa insha Allah rabbiin جزاء سنيفا خفلوا سنين لنا قامان مجال جرتن دبچ متين جر مله خيساو جروبين شيخاتون اكا جايبات اسوت اللي جرتني سنين دبدني تو جرتنكم خينا جروبين دي انما دبدو دما سو تو دبدو هاسو جاي نمو فيادا سنين وداج مفوني ام برا سنگا غالان قلاف مله نمو فيادا سنين جو دبد مله سنين لنا تو دلغو جرتني فيادا سنين جن بليان كاين ندما كيسنو نما سنين جا سلاو سنين جتني ربي نسي وجاجراتو هنگامان نجل ترو خيسني فدو غلطه غدا غبدن هدو اي شريعه برچالا جرتن واي دين كيسني برچوداف يرو تيسن غبدنين وجتا جرتن اي شيخ الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله غافيدا انا كان غافيتي ايه ونيرا na barreessitee WhatsApp irratti ayye okay ayye hayya balayan keenya hedduu jajjabaadha nu ulfaadha galatooma rabbi warra waan beekuu fi waan dhagahee waan baratetti hojjetu hunduma keenyaahu rabbiin nu haa godhu rabbiin isin wajjaa jiraatu bakka jirtanii yaada muraada rabbiin isin haa guutu hamtuun takkallee nurraa isin harkin isiniin jenna deebinee yeroo biraa ka walgarru tahaa asinna wali dhaammanna inshallah وبالله التوفيق هنقد يبني ولا قررتي تخربي غيسا وجرادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى لقاء آخر